Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Akkam jirtan? Nagaa fayyaadha. Bulloo kiyya, yaa bulloo, dhiifama naa godha. Duraanii sila suuraa bulloo faaf duba kaa'uufin yaalii godhee ture. Tekniika na didee, softweeriin xiqqoo na rakkiseetiin firraa useetuma yaada kiyya dabarfachuun dirqama waan ta'eef. Dhufne jechuudha. Akkuma title irratti agartan waa hedduu deemaa jira. Ta duraan duraa waan dira takkaa jira, qilleensa qulqulleessuu qabnu jira. Waan dira takka waan sirreeffamuu qabu jira. Namoonnis warri waaqeequu fedhus ni jira, warri yaada kannachuu fedhus ni jira. Yaada namaan dhorkinu, gammachuu namaan dhorkinu, qeeqama namaan dhorkinu. Arrabaa fi kana kana dinnaa maleedha jechuudha. Arrabni illee hin jiru. Anyway, keessa keessa namaallee rabbuma argaa, warri keessa keessatti illee rifattanii beeyna. Labsii tanarraa waa dubbanna arra. Labsii tana. Qabxii abbaa torbaa tana haaji xiinxalaan huuba keessa barbaadaa jechuu, huuba yoo waa keessa jiraatan jenneeti keessa laalla jechuudha. Anyway. Ta duraan dura akkam jirtan? Nagaa fayyaadha. Mee waan takkan isin garsiisaa. Dhiyoo tanaan illee waa advertise godhe. Keessa keessa illee business Oromoo advertise gochuu qabna. Tafariirraa dheengadda Dr. Tafariirraa akaawii boqojjiitiin order godhadhee arraan tana mailii naa dhufte, asumaanuu banee isin garsiisuuf jeeti. Bunallee irraa order godhadhee, bunni urgaa akka malee urgaa, buna bareedaadha. Akkuma Tafariin gizee yeroo hunda galgala oduu addunyaa kanarraa walii qabee nuu fidu. Galgala galgala buna kana ni dhaadheessaa, akaawii tanas ni dhaadheessaa, akaawuu mata namee ta'e inni akkana dhaadheessaa oolu tana jenneeti. Order godhannee jechuudha. Maaliif? Oromoon wal kaasuu qabna jechuudha. Daldala keessatti illee business walillee guddisuu qabna jechuudha. Akaawiin Dooktar Tafarii irraa order goonee kana fakkaatti. Akaawii boqqojjiitiin ni jee huno akkana fakkaatti. Yoo isinii mul'ate asumaanuu advertise taatiif jechuudha. Irraa bitadha, order godhadha irraa. Oromoo wal guddisa, business walii irraa bitadha. Maaliif? Boru ganama yoo rakkoon takka dhufte nama Oromootu wal bira dhaabbata jechuudha. Gaafa isin daldala Oromoo kaaftan, gaafa daldala Oromoo guddifattan, alagaarraa bituudha. Fagoollee jiraannu akkanatti mailii naa godhi Dr. Tafarii, galatoomii, akaawwii boqqojjiitii fi buna jechu, buna akaawwame. Okay. Kana fakkaatti jechuudha. Ta biraa Jawaar keenya faanis hiikamanii, obbo Baqqalaanis nu hiikame, Shamsaddiin Xaatis, Hamzaa Booranaa, Jajjana Xaafaa hedduudha. Rabbi galanni haa gahu. We are very happy. Hedduu gammachuu qabna. Kaafanillee arrallee Twitterii godhaa wallee, akka nu gadhiifaman tweetii godhaa wallee. Oromoon maal jetti beektanii? Nama dhadhaa sii kanne jaan. Namni hoggaa dhadhaa bayis dhadhaa baqe sii kanne dheeyxee qabaan barbaadin, waan itti dhadhaa san itti fudhattu hin barbaadin, ansoolaallee qabattu jaluma qabadhu fuudhii deemii siin jaan, nama dhadhaa sii kanne sii galee. Kanaafuu nulleen waan arganne fudhanneeti ta biraa guddoo irra gaafannaa jechuudha. Dhugaadhaa, steppiin duraa amma haala biyyattii tun keessa jirtu irratti steppiin duraa haala amma biyyattii tun keessa jirtu irratti hidhamtoota jajjabaa, hidhamtoota siyaasaa addunyaa bulchuu dandahan, Afrikaa bulchuu dandahan, yoo carraa argatanii silaa nama Ameerikaa dhalatan tahan, warra Ameerikaallee akka Barack Obaamatti Ameerikaa bulchuu danda'u osoo silaa carraa Ameerikaa dhalatuu qabaatan jechuu. Jarri kun yeroon akkas jedhu bulloo baaneeti, obbo Jawaar Mahammad faa jechuu barbaadeeti. Tokko obbo Baqqalaa Garbaati. Jarri kun arraan tana Oromiyaa fi Itoophiyaa osoo hin taane Afrikaa fi warra addunyaa bulchuu gahee qabu, dandeettii qabu jechuudha. Uummata dhugaadhaan jaarraa 21ffaa keessatti akka nama jaarraa 21ffaatti yaadu jechuudha uummanni kun. Kanaafuu arraan tana isaan kun hidhaa waggaa 1 fi ji'a 6 booda, erga du'a Hacaaluu booda, aarsaa hagan hin jedhamne kafalanii jiranii jechuudha. Namoonni hedduun erga isaan bahan gammachuun wal keessa itti makamee jira. Dhugaa namni dhugaa sahuu dadhabee jira. Wanni kun dhugaa moo dhugaa miti, mee sagaluma isaarraa haa dhageenyu, afaanuma isaarraa haa dhageenyu warra je'ee. Naa obsaa kutaka dhiifama achi. Sorry, itti isinii banuu hangasu bulloo. Dhiifama jigu takka ina tolcha, dhiifama tolcha. Bluetooth. Eeguu maa tuttuqtanii tola nurraa eegduu. Naa obsa tokko. Faana ragaduu kana madaanu qabu dhugaadha. So kanaafuu ammaan tana gaa erga waa'ee hayyoota keenyaa hagana jennee, maaliif Jawaar Mahammad faan as bahanii nuuf hin dubbanne? Sagalee isaanii dhaga'uu feenaa, dhugaa akka seenuu bahuu isaanii mirkaneeffachuu feenaa warri jennee asirraa waywaachaa turellee, namni afaan qofaan dubbachuu hin qabu, viidiyoo qofaan interview gochuu hin qabu. Yeroo garii suuraallee namaa beektanii dubbatti. Isin suuraan faranjii waan jettu, "A picture is worth a thousand words or speaks a thousand words" jedhan beekte. Suuraan mataan isaa hiikaa qaba. Suuraan mataan isaa ergaa guddaa qaba jechuudha. Har'a hayyoonni keenya waa hedduu isaanirraa argaa turre, waa hedduu isaanirraa argaa jirra. Suuraa isaanirraa illee waa hedduu barannaa jechuudha. Dhaamsa hedduu achirraa arganna jechuudha. Maaliif jennaan, Oromiyaan akka jirtu, nageenyi akka barbaannu, akka nagaya barbaannu, deebinee ammallee warra dheengadda abbootii gadaa karrayyuuti saniif warra dhumaniif illee isaan fakkaatanii dhufuun, Abdul Jabbaarii fi Haacaaluu Hundeessaa illee achirratti tiishartii ofirratti agarsiisanii dhufuun kun hundi dhaamsa guddaa qaba jechuudha. Osoo hin dubbanne dubbatan jechuudha hayyoonni keenya. Hagam takka osoo hin dubbanne addunyaan guutuun maal ja'an ja'anii, miidiyaan addunyaa, miidiyaan biyyaa, ummanni keenya namu bakka jiru arra maal ja'anii ja'aniitti eeggachaa turan jechuudha. Maaliif namoonni akkanaa kun, namoonni akka Jawaar kun, nama in a century or one century or two century rabbiin namaa kennu jechuudha. Ummata jajjaba, ummata akkana kana qabna, itti boonuu qabna, Oromoon itti boonuu qabna jechuudha isaan kana. Maaliif jennaan, qabsoon tuni beeytanii, namni kun karaa adda addatti waa hiikkata. Namni karaa adda addatti waa hiikkata. Oromoo yoo itti beeyne ammallee karaa hedduudhaan dhimma itti bahuu dandeenya. Qabsoon eenyu gaaf tokko akkana jedhe, qabsoo, I think Dr. Ittanaadhaan sa'ee, qabsoo karaa nagayaa yeroo jedhamu nagaya jechuu miti. Isinuu qabsoodha, mataan isii lola jechuudha. Isinii galee? Ummata kana ka sammuu hidhachiistu, ummata kana ka diddaa itti himtu, ummata kana karaa addaatiin jechuudha. So kun jechuun nagaya jechuu miti. Kana keessa waa meeqa deemaa jira jechuudha. Anyway, arraan tana ummanni TDF erga Dabra Birhaan jala dhufanii deebi'an, maali sababni wanni isaan irraa deebi'aniif maali? Mootummoonni addunyaalleen amma booda ummanni erga isin as jala dhiyaatan balaa guddaa kana caalu dhufuu danda'a, deebi'uu qabdan jedhanii hayyee hayyamanii ka'anii deebi'anii jechuudha. Amma gaa biyya sanii irratti eenyutu abbaa biyya saniiti? Aktoroonni achirratti gurguddaan taphachuu danda'an eenyu? Tokkoffaa Oromoo silaafis biyya san namni wanni godhaa jiru, shir godhaa jiru ummatuma sadihi. What happened? Tigree, Amaara, Oromoo yeroo hedduu aktoroonni Itoophiyaa irratti yeroo hunda shoora guddaa taphachaa jiran jechuudha. Kana keessa amma ummata kana yeroo compare goonuu, Tigree, Amaarri guutuu guutuutti hijaarraa qaba. Oromoon cinaan tokko cinaanis akka dhala ilma namaa tokkotti waan Tigree akka Tigreetti akka saba duran dhaabbannu jechuudha. Maaliif, walqixxummatti waan amannuuf jechuudha. Oromoo keessaa xiqqoo xiqqoo jechuudha. Akka Oromoo irraa immoo gisee opposite goonee ilaalle, faallaa goonee oggaa ilaalle, warri arra silaa biltsiginnaa jedhee biyya san bulchaa jiru, warri biyya san bulchaa jiru warra Oromoo dhiisee, Oromoo gatee, karaa ummata eliitii nafxanyaa warra akka Andaargaachoo Tsiggee haa ta'u ummata adda addaa wajjin cehee jechuudha ummata kana jechuudha. Kanallee Tigreen akka Tigreetti ummata kanarraa rakkoo qabdi jechuudha biltsiginnaa baanan tanarraa. Oromoon Yoo xiqqaate 80% rakkoo irraa qabna jechuudha. Hin barbaannu sirna biltsiginnaa jennee dinnee jira. Tigreenis diddee jirti, saba sablammoonni biraa hundi didanii jiran jechuudha. Amaarri haga tokko fudhatee amma hirriibaa ka'aa jiran. Kanaafuu ammaan tana namoonni hedduun waa qeequufaa eegaltanii jirtanii. Fakkeenyaaf labsii tana, amma waa'ee labsii torban baate tana irratti suuraa isaanii arguudhaan, waan takka takka arguudhaan wanni tannoo Oromoo waan jette, malaan bishaan waadanii jedhan, malaanii bishaan waadanii. Waa hunda namni as bahee dubbachuu hin qabu. Jara keenya, abshaala haa taanu. Arraan tana warreen amma namoonni tokko tokko as bahiiti Jawaar Mahammad waa'ee waraana irraa hase, amma booda qabsoon karaa nagaa dhumatteeti, kana booda qabsoon karaa nagaa hin jirtu, waa'ee qawwee qofa hase. Qoyi, mataan likkis hin dalagaa dura isin. Gurbaan kun ammallee harka mootummaa jala jira, mootummaa eegaa jira. Silaa isinuu akkamii sammuun teessanuu isin yaaddu akka akkas yaadu? Maali, mataan likkis hin dalagaa jiru? Maali, fuuzoodha isin? Sila akka inni as bahee, arruma as bahee marroo marroo qawwee kaasa mitirqishu akka jedhu barbaadammoo maali? What's your point? Bar namni tokko gizee waan takka gaafatu gaafii common sense nama gaafata bira. Egaa nam jarri kun ifiifuu amma kaleessa hidharraa bahan, hin dubbanne, waan takka hin jenne, huccuu uffatan, labsii baasan jechuudha. Dhaamsa dabarsan, addunyaa guutuutu sababa isaanii girgiraawaa jira. Amma namoonni tokko tokko akkamitti sammuu sammuma keessanuu akkamii yaadni isin yaadaahu? Mee silaati amma ani bakka Jawaariif buusee, yookaan ati bakka Jawaariif buusi, yookaan obbo Baqqalaaf buusi, arra gabbaatee Oromoo bakka gahee ammaan booda qabsoon karaa nagaa hin daleetu, haa qawwee hidhanna. Come on, man, sammuu sammuu daleessisa ummata guddaadha. Laal, taqabnus achitti jabeeffachaa harka qabanneeti isaan kanas tinnifachaa. Malaan bishaan waadaa tajaan san isinii galee isaanis jabeessaa. Hey, achirraa waan gootu ati san siitu beeka, jabeessi. Ati immoo asin afaan nagaa haasoyta jechuudha. As immoo dippiloomaasii haasoyta. Addunyaa wajji haasoyta. Arraan tana eenyutti kannuu qabda? Biyya tana yoo fuune Oromootti kan namo Amaara kan Amaara keessa eenyutu taphachaa jira amma? Amaara keessa aktarri guddaan achi keessa taphataa jiru Faannoo fi Ba'adeen jinnijaan kan isin jettan. Arra wanni isaan haasawaa jiran ilmaan Tigree lafarraa dhumuu qabanii warra isin jiru taakka. Oromoon Wallaggaan teenyaa, Shawaa የኛ ርስት ነው siin jaan. Ifiifuu warra waliin galle, warra waa hundi keenya je'ee hin quufne, ummata akkanaa kana harkaa qabna. Isaan kun hin ta'an jechuudha. Gama Tigree gisee dhufte, Tigreen sila bareedaa deemaa dhufte, hanga Dabra Diraan ka dhufte immoo dubbiin tun ammallee hin taane, dubbiin tun ammallee rakkoo qabdi. Dubbiin teessan ummanni hijaa isinirraa qaba, dhiigaa gannaqamuu danda'a, nulleen isin gargaara, addunyaalleen isin gargaarti, firraa deebi'a jennaan ka'anii deeman. Isaanilleen wanni isaan fidatanii dhufanii jiru, wanni maali, blueprintiin isaan fidatanii dhufanii jiru jechuudha. Asirratti amma kaafi Oromoo, Oromoon bakka lama jirti, bakka lama sadii gurguddaa jirti. Fakkeenya bakka lama jira, bakka sadii jira. Tokko hagi tokko akka kaadireettis haa ta'u, akka dhuunfattis haa ta'u, warri biltsiginnaa fudhatanii jira. Jaalannuu jibbinuu akka tana haa biltsiginnaa fudhate, akka Taayyee Dongoraa biltsiginnaa fudhate. Namoonni baay'een tokko biltsiginnaa fudhatan, jaalannuu jibbinuu Oromummaa isaanii irraa waakkachuu hin dandeenyu. Nuti immoo warri noo jennee ni jirra biltsiginnaa. Ammas warri qawwee hidhates ni jira. Bakka sadii jirra jechuudha amma. Akkami wal simsiifnee waan kana, tapha kana akkami tokkummaadhaan deemna? Yoo arraan tana haya amma fakkeenyaaf Tigreen Abiyyi garagalte biltsiginnatti. Amaarri biltsiginna garagalee jira. Maaliif? Maaliif Tigree gadhiisifta? Maaliif Jawaar faa gadhiisifta? Maarree jedhanii warri duraan akkasitti isaaf harkatum hundi gariin amma xiqqoo garaadhaan qirji'ee 50-50 jalaa dhaabbataa jira jechuudha. So amma ati tana keessa hayyoonni keenya warreen Maartiin Luuter Kingiin keenya, Maartiin Luuter Kingii hoggaan jiru Baqqala Garbaatiin baana. Maartiin Luuter Kingii Oromoo ka waggaa meeqa qabsoo gaggeessaa jiru, ka hidhaa tan ogguu meeqa hidhame Oromoodhaaf, fi Maalkoom Eksiin Oromoo Jawaar Mahammad arra hidhaa bahanii maal irraa eedan? Mee haasawa akkam irraa eedan natti hima. Akkam akka ja'anii akka dubbatan feetan? Arruma ka'anii gaara galuu feetan moo arruma ka'aniituma bakka gaheetii ummata ka'aati kara gaaraa deemaa hoggaa jedhan maal yaaddan isaan kanaaf? Ammallee akka hidhatti isinii deebi'an feetanii? Egaa warri akkana jettan ka'aati hidhatti deebi'aa maa baatanii jechuu isinii fi Ermiyaas Laggasaa ana biratti akka tokkottiin isin laalaa jiran. An namni yeroo tanatti dirqama afaanii waa baafachuu hin qabnu jira keenya. We don't have to talk, waa hunda dirree baafnee dubbachuu hin qabnu. Namni yeroo tanatti maaliif Jawaar Mahammad akkana ja'a, Obbo Baqqalaa maaliif akkana ja'a, maa akkana hin jenne warri jettu, yoo akka hidhaman feetan isinuu diina. Diina isinuu. Isiniif Ermiyaas Laggasaa anaaf akko tokko. Isinii fi warri nafxanyaa, warreen akka eenyu maqaan isaa Abbaba Galaaw, ijuma takkaan isin laal. Maa baatan jechuudha bar kun. Mee wayin isin gaafadhaa usa. Warreen amma isin qabsaa'ota if gootanii, qabsaa'ota beektota if gootanii, arraan tana mee hayyoonni kun waan akkana jiru qaban. Yookaan hayyoonni kun waa'ee akkanaa godhuu qaban, waa'ee akkanaa gochuu qaban. Warri jettan, Jawaar Mahammadii fi Obbo Baqqalaa Garbaa sababa eenyuuti? Jawaar Mahammadii fi Obbo Baqqalaa Garbaa sababa eenyuuti guyyaa 40f beelawan? Can you answer me? If you answer me this one, The oggaasan Bluetooth device is connected. Oggaasan deebisaa ni ergattanii jechuudha. Isinii galee, isaan arra addunyaa irratti gaafa Koroneel Gammachuu namni lubbuu isaa baraare Jawaar Mahammad fa'a. By doing what? If beeleessanii jechuudha. Nyaata dhaabanii guyyaa 40 Koroneel Gammachuu ayyaana maal gochuuf duriyyee warra nama ajjeese keessatti hiitan jechuudhaan jarri kun if beeleesse. Ati duuba amma xinnishuu kan as akkatti ximinde gisee amma ati Jawaaritti waa himuu feetu, Obbo Baqqalatti waa'ee qabsoo itti himuu feetu, waa'ee hidhannoo hoggaa ati as ibsuu feetu. Moo dirqama waa hundi asirratti dhufnee adiin gurraacha, aanan aanan yoo qabama? No. Namni kiiloo ofii beekuu qaba bara. Namni kiiloo ofii, darajaa ifii beekuu qaba bara. Osoo hin dubbanne darajaa ifii kana beekuunis gaarii yeroo takka takka. Arra Twitterii godhaa oolle, warreen mana hidhaa irra hafaniif Twitterii gochaa oolle fakkeenyaaf. Tana keessa qilleensa nutti hin fidina. Qabsoon arrallee borullee qabsoon oowwitu fallaanaan qabbanoytu harkaan tajettu waluma faana deemti malee, tokko tokko ganuu tana Oromoon aadaa godhanne tana dhaabuu qabna. We need to stop. Tapha akkanaa kana ofirraa dhaabuu qabna. Nuti yeroo hunda maal goona? Yoo arra dubbiin qabsoo karaa nagaa uwwite, ta qawwee gatuu. Ta gaafa qawwee uwwite, ta karaa nagaa gatuu. Amma durallee isin hin jenji dhiisaa waan akkanaa. Qabsoon takka takka wal gataa deemuu hin qabdu. Ati amma fakkeenyaaf amma gaa waa'ee qabxiitti deebina. Qabxii waa torba baasan. Warreen qabxii tana keessa waa barbaaduu feetan sirritti irra deemnee laallaa jechuu, takka takkatti, takka lama jennee. Already dubbistanii jirtan, I know it. Garuu fakkeenyaaf qabxiin tokkoffaa maal jetti waa'ee labsii hooggantoonni kun nu baasan jechuudha. Jijjiirraa adeemsa gama mootummaatiin mul'ataa jiru kan waraana lalisuu baroota 2 oliif ture irraa gara rakkoo uumame nagahaan furutti fuulleeffataa jiru akka tarkaanfii gaariitti fudhanna. Qabxii tannaa qabadha. Akka tarkaanfii gaariitti fudhanna. Sini galee, yaadni kunis qabatamaan gara hojii mul'ataa fi irra deebii hin qabnetti geeddaramuu qaba jenneeti amannaa jechuudha. Amma addunyaan maal jechaa turte? Addunyaan guutuun waraana kana dhaabaatii tarkaanfii goradha. Waraanni keenyas taanaan bar maali, Jaalmarroon faanis gumee qajaan bar. Mirgi Jaalmarroos haa ta'u, Daawwit faanis haa ta'u, warri dur gaara tures wanni jechaa turan, Oromoon qawwee wanni haafneef waan dirqamneef jechaan turre. Jaalanneetii miti, dirqamneetii, waan karaan nagaa nu cufameef hin jenne. Haya, mootummaan kun qaw lolaniin dhaabaa erga je, okay, a good question. Erga eenyu maqaan isaa Joe Bidenittis bilbilee lola dhaabuuf hin deema erga je, okay, yaada bareeda. Haya, akkamitti dhaabanmaa lolli haa dhaabbatu jedhu kanarratti ni deeggarraa jedhan. I don't see anything wrong amma asirratti jechuudha. Kuni sirri, kuni waan addunyaan guutuu jechaa jirtu jechuudha. Kana jechuun namoonni tokko tokko gaa beeta, addunyaan tun, ilmi namaa kun IQ qaba. IQ'n tun general knowledge kana sifattanti beetanii qormaata si kanniti jechuun, ati amma fakkeenyaaf yoo siyaasarra turte, nama siyaasaa beeku taate, yoo siyaasaa kana keessatti ilkee cabsite, waan dura yeroo hunda qabiyyeen wanni jedhamu kun maali jettee waan san laalta malee jecha san hin laaltu jechuudha. So kanaaf wanni kun akkasitti hubatamuu qabaa jechuudha. Addunyaan guutuun haa dhaabbatu ka jechaa jirtu tokkoffaa, detailii isaa keessa deemuun hin barbaachisu. Diinagdeedhaan wal qabatee waraanni kun already biyya tana burkuteessee zero deebisaa jira jechuudha. Okay. Garuu detailii isaan dubbanne kana isaantu beekaa jechuun maal irratti akka walii galan. Lammaffaa, as keessatti ammoo waraanni haa dhaabbatu jechuun lakki itti hafu warri jiru eenyu faadha? Abbaba Galoo faadha, uummata Amaaraati. Akkamitti uummata Wayyaanee kaanidhaa baastanii waraana dhaaban jettanii, waraana kana nurraa wanni jettanii? No. Waraanni kun yoo waluma fixaa, waluma fixaa, waluma fixaa, waluma fixaa kadeeman taate, dhaabbiin qabu. Biiti already dakkan dakkaa zero daaraa daakuu taatee jirti. Economically zero deebitee jirti. Kana akkasitti hubachuu qabnaa jechuudha. Qabxii lammaffaa, qaamotiin lola kana keessatti hirmaannaa taasisaa jiran asirratti ilaala. Namoonni tokko tokko amma gama bira hiikkatan. Beektanii, namni tokko tokko, namni kun akkuma ilmii walirra beeku walii hiikaa, hadiisa kanas akkuma walirra dandeettii qabuun hiikaa. Beektanii, amma fakkeenyaaf qaamotiin lola kana keessatti hirmaannaa taasisaa jiran hundi rakkoo dhalateef furmaatni nagahaa akka guututti dhaabbatuttis qaamni hunduu nageenya ummataa, qabeenya, akkasumas dhaabilee tajaajila ummataa kennan akka tiksan dhaamsa keenya dabarsuu barbaanna. Look, fakkeenyaaf asirratti qabxiin guddaan maali? Feetu ati TDF tahi, feetu hagama mootummaa tahi, feetu Waraana Bilisummaa Oromoo tahi, garuu waan tajaajila ummataa kennan, waa'ee nageenya ummataa, qabeenya, akkasumas waan adda addaa kana akka tiksamu barbaannaa jechuudha. Kunilleen huban qabu jechuudha. Qabxii sadaffaa, qaamonni alaa kamiyyuu lola biyyattii keessatti uumamee furuudhaan biyyattiin nagaaf tasgabbii yeroo kamiyyuu caalaa isii barbaachisu akka argattu shoora gaarii bu'aa qabeessa akka taphatan dhaamsa keenya dabarsuu barbaanna. Qaama kamiifuu deeggarsa siyaasaa tahee meeshaa kennuudhaan waraanni biyyattii keessatti akka babal'atu qaamoleen taasisan gocha akkanaa irraa akka of qusatan. Eenyu ka meeshaa kannaa jiru? Biyyoota akka Arabaa, biyyoota akka Turkii ummata kana baanan jechuudha. Amma qabxiin tuni afaan hundaan hiikamtee addunyaa hundaa hiikkata, kana beeka, akkasitti hubadha. Qabxii torban isaan baasan kana Ameerikaanis ni hiikkatti, FBI ni hiikkata, Jawaar Maammaffaan maal jaa, warreen hiikama kun maal jaa, ni hiikkatanii jechuudha. Akkasitti hubadha. Waan kun dhaabbatuu qaba jennee amannaa isin jaan. Qaama tokko cinaa hiriiruudhaan deeggarsa laachuudhaan balaaf gaaga'ama biyyattii keessatti deemaa jiru hammeessuu irraa balaa dhalate kana mariidhaan akka furan dhiibbaa akka taasisan dhaamuu barbaannaa jaan jechuudha. Isinii galee? Warreen amma fakkeenyaaf meeshaa kennuudhaan wanni gochuudhaan akkasitti biyya gamoonnaa godhan akka dhaabbatee marii godhamu jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Arrallee actora sadeen keessa actorri tokko akkaan dubbii dura jedhe. Actorri tokko arrallee warri biyya tanaaf yaadu ni jira, warri biyya tana wanni jedhu ni jira jechuudha. Ergaa qabdi addunyaadhaaf. Yeroo jarri kun waa barreessu, Haaji Xinxalaa yookaan anaaf yookaan si qofaaf waa dubbatanii seena, addunyaa guutuu gurra banee isaan dhaggeeffata. Addunyaa guutuu, miidiyaan addunyaa guutuu maal jedhan, FBI maal jedhe, Mossad maal jedhe, kun hundi maal jedhe, kun hundi hin dhaggeeffate jechuudha. Biyya san irratti eenyu namni biyya san tasgabbii fidee biyya san fuuldura fuudhee deemuu danda'u actoroota sadeen kana keessa? Sani wanni ilaalamaa jiru jechuudha ammaan tana. Warri badii badii balleessee jira, dhiisa. As kana Amaara keessaa amma fakkeenyaaf yoo jettan, Baalaadaraas namicha jettan, namticha ol seenee waan hin jirre xaabiyaa lallaaqaa jiru sani jechuudha. Kunis akkasi akkasitti hiikadha. Kunis badii takkan agarre irratti. Afuraffaa, sabaaf sablammoonni biyyattii waamicha waraanaaf qaama kamiinuu godhamu akka balaaleffannaatti akka balaaleffatanii fi haasa'aaf duula jibbansaa gaggeeffamu kamiifuu gurra akka hin kennine dhaamuu barbaanna. Fakkeenyaaf haasawa jibbansaa Oromoon gootee ni beeyti. For example, gaafa lolli kun gaggeeffamu Oromoon guyyaa kam Tigreen lafarra haa baddu jettee beekti? Hin beektu jechuudha. Yookaan dhaloonni Tigraay haa badan Oromoo jettee beektu dhageessanii as kannaa yoo dhageessanii hin jiru jechuudha. Qaamota kana keessaa warreen yixfuu indazii yixfuu jedhan ni beeyna, walumaan argaa jirra jechuudha. Qaamota san balaaleeffataa jechuudha. Isiin gabaabduudha, wanni guddoo miti, obsa. Shanaffaa, gaddi guddaan ajjecha artistii jaalatamaa kabajamaa Oromoo Haacaaluu Hundeessaa irratti raawwatame gaddi nutti dhagahame ammas kan nu keessaa balbaludha. Gaddi Haacaaluu irratti gaggeeffame jechuudha. Ammallee nu keessaa balbala. Ajjecha Haacaaluu akkamiin akka raawwatame, ajjecha eenyutiin akka raawwatamee fi kaayyoo maaliif akka raawwatame qorannaan bal'inaa fi amanamummaan ummata qabu akka godhamu gaafannaa jedhan jechuu. Waa'ee kanarratti illee afaanuma jedhamu qofa, afaanuma dippiloomaasiitu kana jechuudha. Isinii galee? Kanallee ibsanii jiran. Ummanni bal'aanis tahe maatiin isaa eenyu ajjechaa suukanneessaa sana akka ajjeefe ajajee fi akka raawwate beekuuf haqa qaba. Kunis sirri. Qorannaan yakka suukanneessaa artistii keenya qaalii sabaa irratti raawwatame siyaaseessuu fi irra dibaadhaan bira darbuudhaaf yaaliin godhame fudhatama kan hin qabne, sirni haqa biyyattii haqa Haacaaluu ifoomsuu dhiisaatii taatee halkan san taheeyyuu ifoomsuu akka hin dandeenye kan mirkaneesse akka tahee fi akka tahetti fudhanna. Kanaafuu akka idila addunyaatti garee walaba ta'e hundeeffamee qorannaa walabaa fi haqaa gaggeeffamee akka dhugaa isaa bahu gaafannaa jedhan. Asirratti illee waan dansaadha dubbatan jechuudha. Waan gaariidha, waan nulleen waan itti amannu, waan nuti gaafachaa turre jechuudha, haqa Hacaaluu jechuudha. Isinii galee? Ammallee malaan bishaan waadan. Isinii galaa? Ha'aatii dhiiga Hacaaluu deeffachuudhaaf arruma ha'aatii waan akkanaa godha, akkas godha irraan eeggannu jechuudha hayyoota keenyarra. Waanuma ja'amu qofu, waanuma sirnaan karaa sirnaatiin Malcolm X Oromootii fi Maartiin Luther King Oromoo irraa eegamu jechuudha kun haasawni akkanaa jechuudha. Jahaffaa, hidhamtoonni siyaasaa biyyattii keessatti sadarkaa gubbaatti gubbaatii haga jalatti jiran, miseensonni dhaaba keenyaa, deeggartoonni keenya, hoggantoonni ABO gameeyyiin, miseensonni ABO, hidhamtoonni siyaasaa kumaatamaan lakkaawaman, gaazexeessitoonni rageeyyiin, akkasumas qaamoleen sabaa sababa siyaasaa qofaaf labsii yeroo muddamaa kanaan wal qabatee hidhaman hundi haal duree tokko malee akka hiikaman gaafanna. Thank you so much. Asirratti illee fakkeenyaaf eenyu, Koroneel Gammachuu Ayyaanaa, Abdii Raggaasaa, hundi isaanii amma gaafa akkasitti durriyya keessa fuudhanii hidhan, warreen lagannaa nyaataa godhee if beeleesse hayyootuma kana jechuudha. Arrallee asii bahanii isaaniif sagalee tahaa jiran jechuudha. Akkasi. Maaliif? Gaafa namni waa sii kannu ansoolaallee too jala qabadhuu jaa yoo namni dhadhaa sii kanne sii galee. Kanaaf dura haqabnu fudhanneeti kabira irra gaafannaa jechuudha. Namoonni tokko tokko fakkeenyaaf dhiisaanurra gahe amma qabsoo karaa nagaa dhumatteeti. Qawwuma ja'a hundi keessanuu, hundi keenya qawwee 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 jenneetuma wal faana qawwee jennee horiinaa warri jettanis ni jirtan. Haya, garuu gaa akkasii miti jenna nuti, akkasii miti. Qawween haa jiraattu, qawween haqa, waan mirga keenyatti falmannu haa nuu jiraattu. Garuu osuma qawwee qabnu ammallee karaan kunillee hin cufamne, hin dhumanne. Fakkeenyaaf wanni kana sababa irra jennuuf, addunyaan Itoophiyaan tun kara kam deemaa jirti, kara kamitti diigamaa jirti? Mee eenyu namni Itoophiyaa tana yoo Abiyyi harkaa fuunee, fakkeenyaaf yoo Abiyyi sanii achirraa kaafne, Wayyaanee yoo keenya, Wayyaanee fi fuuta dhiiga wal dibattee jirtu. Amaara keenya yoo jenne, Amaarri ristiin hundi tiyya ja'a, Wallagga tiyya ja'a, Amaarreen tiyya ja'a, Shawaan tiyya ja'a. Haya, Oromoo keessaa yoo Abiyyi irraa fuune eenyu kan nama? Fakkeenyaaf KFOnis dhaaba tuffatamuu miti. Haa xiqqaatu haa guddatu, ABOnis dhaaba tuffatamuu miti. Isaanoo ilaalcha maal qaba waa Itoophiyaa irratti? Ergaa jajjabduu if keessaa qaba jara keenya. Suuraan sunuu alaabaa federaalaa if duuba kaa'uun sanuu ergaa guddaa qaba. Arra sabab sablammoonni they are very positive. Ijoollee agoota dubbattuun argaa jira. Ummata Silxee ka dubbatu argaatiin jira. Ummanni they are very positive. Edaa namni kun, ummanni kun nullee edaan waliin jiraachuuf fedhii qabanii, ummanni kun edaan nuufillee dhaabbatanii ja'an jechuudha. Isinii galee? Maaliif jennaan, namni yeroo waa daldalu daldala yeroo hunda haruma takka qofaan hin yaadu. Karaa adda addaatiin achi asirraas qarshii 10 asii irraa bu'aa buufattee, hagama achi aanurraa illee waa bu'aa buufattee waliif fiddee, bu'aan sun gaafa waliif sii daamte qarshii 20 sii taate jechuudha. Lakki, ani bu'aa tanuma qofaan tanuman qabu tana qofan gurguradhaa, tana qarshii 20tu nageessi yoo jette mirga keeti. Ammoo ati asirraa illee daldala yoo taate, kanallee qarshii 20 asirraayis 20 buufadhu, tanarraayis 20 buufadhu, lamaanirraa 20 20 waggaa buufatte 40 buufatte jechuudha. Yoo diddee 20 qofa sunis mirga keetii jechuudha. Isinii galee? Kanaafuu lamaanirraa buufachuu qabdaa jechuudha. Amma maal isiniin jechuu barbaade? Laala, qalbiidhaan waa yaada, qalbiidhaan waa xiinxala. Arraan tana Itoophiyaan isaan baanan tun Oromoo qofaa miti, Amaara qofaa miti, Tigree qofaa miti, warra san qofaa miti, addunyaalleen interestii qabdi. Addunyaalleen interestii qabdu kana keessatti haa, okay, Abiyyi jibbitanii, biltsiginnaan feetanii, biltsiginnaan biyya daaraa godhee, eenyutti kannina? TDF kannina moo eenyu kanninaa siin jaan? Fakkeenyaaf addunyaan fuutee anu kannattu miti bara. Ati garuu gaa siin jeeme, oggaa tirfii buufattu, oggaa bu'aa buufattu, qarshii 20 achirraayis ni buufatta. Asirraayis qarshii 20 ni buufatta. 40 olii godhataa jechuudha. 20 Malcolm X Oromootii fi Malcolm X Oromootii fi Martin Luther King Oromoo irraa 20 yoo argatte, asiin Jaalmarroo fi Gammachuu Abbooyyee irraa 20 yoo argatte, tajara lamaanii waliif fiddee 40 godhataa jechuudha. Oggaa san abbaa feete onnee jechuudha. Kanaafuu akkasitti hiikkachuu qabnaa. Akkanumatti hin jarjarina. Arraan tana waan dubbatan wallaalanii labsii baasan wallaalaniiti miti. Arraan tana waa barreessaniiti miti. Suuraa uffata ka'anii arraan tana Jawaar Mahammad eenyuutu rifeensa akkasitti qunqumatee, rifeensa akka Karrayyuu, aadaa Karrayyuu sanitti, abbaa gadaa Karrayyuu fakkaatee as baajee eenyu yaade? Sinii galee? So akkasi waa hiikkadha. Numa qofaa waa beeka siin jeena. Numa qofaatu hayyuudha siin jeena. Namni kun yoo dhugumaan namni paasapoora ifii galchee ani faayidaa Oromoo dabarsee hin gurguradhu jee irra kutee arrallee achi keessa taa'ee hayyootuma sila arraan tana akka Koroneel Gammachuu faadhaaf guyyaa 40 if beeleessee, arraan tana gaafa abbootiin gadaa Karrayyuu dhuman isaan fakkaatee as bahee, Haacaaluu fi Abdu Jabbaar atillee boru aduun isinii baati jee as bahee, maal feetan? Kanarra bilchinni kana caale, dandeettiin kana caale maaltu jira? Arra jaarraa 21ffaa keessa jira. Kanan dagatina. We are in 21st century. Arra globaliin tun takka taatee jirti. Addunyaa tan namni walii qaba. Arra Ameerikaan ulleen Oromoon qooda keessaa qabna. Arra Haji Xinxalaaleen Ameerikaa keessa taa'ee dalagatee, ilmaan isaa xooree, jaartii isaa xooree, ka danda'u biyya isaatiif waa ergee, mana irraa bitatee Ameerikaa share godhaa jira. Ameerikaan nurraa bahii maa dalagattee nama taataa? Maa successful taataa? Siin hin jettu. Ameerikaan nan hin jettu. Waliin qabnaa jechuun akkuma Ameerikaa waliin qabnu tana biyya Itoophiyaa ja'an sanillee addunyaan nu wajji qabdii, beekadha. Interestiin Ameerikaa keessa jira. Tana hin dagatina. Chaayinaanis interestii keessaa qabdi. Raashiyaanis, Iraanis, addunyaa guutuu interestii keessaa qaba. Kanaaf akkasitti malaan bishaan waadaa yoo deemne wahii baanaa jechuudha. Waa bu'aa buufachaa deemnaa jechuudha. Torbaffaa, akka dhuunfaattis tahe akka dhaabatti qabsoo karaa nagaa gaggeessaa turre itti fufuudhaan mirga uummata Oromootii fi kan sabaa fi sablammoota biyya kanaa dhugoomsuuf akka hojjennu irra deebinee isiniif mirkaneessuu barbaanna. Excellent. Perfect. Amma fakkeenyaaf gaafa isaan hidhaman qabsoon karaa nagaa, gaafa qeerroon dillisan kaan bitanii, kaan ajjeesanii, kaan wannaa godhan booda, warri gamanaan warri humnatti amannuu fi amanus bu'aa guddaa irraa buufannee jira. Humna guddaa irraa hidhannee jira. Waan seenaa Oromootti hin beekamne. Oromoon dhugaa walitti haa himnu. Takka akka baranatti hidhannoo jabeeffattee hin beektu. Ammallee jabaachuu qaba. Ammallee itti dabalamuu qaba. Isinii galee? Hidhannoon barana hanga qabsoon hidhamtoonni karaa mana hidhaa seenanii, kaanis ajjeesanii, kaan baasanii, kaan maal godhanii achi godhan, ummanni Oromoo hundi abdii muratee, ijoolleen qeerroo erga gaafii tiyya karaa nagayaatiin na dhorkitan karaa kanaan hin deeffadha jee gaara seene jechuudha. Warri gaara seene kun hundi arraan tana koomaandoo Oromiyaati, ittisa Oromiyaati, waardiyaa Oromiyaati jechuudha jarri kun har'allee. Isinii galee? So kanaafuu carraa sanitti illee fayyadamnee jirra. Duuba carraa achirra fayyadamne kana akkamitti guduunfina? Akkamitti guduunfina ta'ettu, akkamiin wal dubbifna? Akkamiin walirraa beeyna? Yaada jedhuun deemuu qabna jechuudha. Afaan wal caccabsuun hin barbaachisu. Wal afaan deebuun hin barbaachisu. Amma fakkeenyaaf gaafa Jawaar fa'aa hidhaman, obbo Baqqalaa fa'aan gaafa hidhaman, warreen qabsoo karaa nagaa gaggeessaa turre, we never attack. Waraana Bilisummaa Oromoo attack godhaan ture. Waraana Bilisummaa Oromoo deema hidhadha. Deemaa deeggaraa jechaa ture. Erga mootummaan kun isin didee, afaan nagayaatiin isin dide, erga dide deemaa hidhadhaa jechaa ture jechuudha. Arra warri hidhattan kun arraan tana isin waardiyaa. Arraan tana isin waardiyaa Oromiyaati. Waan xiqqaa dalagaa jirtaniif hin seenaa. Isin galee? Kanaafuu gaafa kana hidhanne, gaafa waardiyyaa taane immoo Addunyaan sheerii nu wajji qabdu biyya san isiin tunuu akkamitti nu laalti? Nutiin kun hagam takka bilchina qabna. Nutiin kun biyya kana biyya tana ka gaggeessitu siyaasaadhaan, poolotikaadhaan. Poolotikaadhaan eenyutu fuudhee deemuu danda'a? Siyaasaa tana erga biitii tun daaraa taate, erga namichi kun bulchuu dadhabe, erga paartiin biltsiginnaa jedhan tun bulchuu dadhabde, eenyutu fuuldura fuudhee deemuu danda'a ka jedhu immoo addunyaalleen akkuma anaa fi ati interestii irraa qabnu interestii irraa qabdi jechuudha. Kanas akkasi bilchinaan laaluu qabna jechuudha. Yoo ati amma fakkeenyaaf lafaa kaatee, "Oh, no, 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 ammas deebitan gaa waan keessanitti karaa nagaa," no, karaa nagaa qabsoodha, obboleessa kiyya. Addunyaa tanarratti arraan tana yoo South Korea dheexee Samsungii bitatte, boru Chaayinaa dheexee waa bituu qabda. Arrallee Ameerikaa dhuftee waa bitachuu qabda. Arra yoo ati iPhone tokko tolchuu feete, paartii kaan wanna irraa bittee, South Korea irraa bittee, Chaayinaa irraa bittee fiddee asii walitti subbitaa jechuudha. Akkasitti iPhoneiin bareedaan keessaa baha. Yookaan meeshaa konkolaataan gizee tolfamu, konkolaataan wanni isaa hundi biyya takka biyya adda adda irraa oomishamaa jechuudha. Kanaaf qabsoo keessattis siyaasaa keessattis siyaasaan cimina barbaaddi. Kophaa qofa hin taatu. Isinii galee? Kanaaf hoogganaa fi hayyuu siyaasaatii fi khabiira siyaasaa barbaadde jechuu dubbiin. Isinii galee? So akkasanitti mee waan takkan tana jidduu waa irratti isinii darba. Amma fakkeenyaaf Iskandar Naggaa argatanii jirtan. Iskandar Naggaa kun, laala, Oromoo waan isin irra jirtu laala. Mee bilchinuma Oromoo siyaasaa kana laala. Iskandar Naggaa amma dura maal jee gaafa as dhufe? Laala, gaafa as dhufe qeerroon tun ashabbaariidha, mootummaa addunyaa irratti kasafnaa jee. Iskandar Naggaa jaa beekta. Qeerroo 20 miiliyoona Minilik tokko naa wayyaa jee. Sila arraan tana akka Iskandar Naggaatiin Oromoon namicha kana akka inni hidharraa ba'e silaa nama dhiistuu miti. Oromoon akka qushaasha qeensa jalatti hin lakkoofne Iskandar Naggaa. Waay! Tana gaafi isinumaaf hin dhiisa. Dhiibbaa inni fiduu danda'u isinumaaf hin dhiisa. Arra immoo Jawaar Muhammad cal je'ee hidharraa bahee nama meeqa bokokee jira. Firrinis bokokee, toltuu isaa dhaga'uuf, sagaluma isaa san dhaga'uudhaaf, isuma san arguudhaaf firri bokokee jira. Diinni immoo maaliif gadhiifama je'ee ka ifirratti albee lakkoo isan qabu. Ka bokokee fi ka ifirratti albee lakkoo isan qabu. Waay! Mee Jawaar Muhammad guyyaa takka hamtuu inni fakkeenyaaf akkas ilaa. Osoo guyyaa takka waan hamtuu faannoon ashabbaariidha jee Jawaar Muhammad irra. Sadarkaa inni waan isaan godhan beeytanii, guyyaa takka hamtuun takka afaanii baateen beeytu gurbaa kana. Never, wanni hamtuun takka afaanii baateen. Kan beeyne kana akkanuma sodaatanii maraachaa jiran jechuudha. Sini galee? So kanaafuu sadarkaan nuti irra deemaa jirruu fi akka sabaaf sablammoota biyya saniitii fi akka biyya saniitii fi ija siyaasaatiin, ija dippiloomaasiitiin gizee ilaallu, dhugaa humna qabaachuun keenya gaarii ta'ee, asirratti isaanillee haa qawwee hiikkadhaa wanni jedhan hin jirtu. Gama araaraa koottaa jechuun qawwee hiikkadhaa jechuun tana akkasitti hin hiikkatina. Sini galee? Sini galee? So kanaafuu hagam takka Jawaar Mahammad ka guyyaa takka hanga waan hamtuu takka saba Amaaraatiinis ta'e abbuma fedheenuu je'een beeyne, hagam takka akka isaan eeggatan, maaliif namni kun dhugaa Oromootu isa keessa jira waan jettu waan beekaniif malee. Mee Jawaar akka Iskandar Nagga guyyaa tokko faannoon ashabbaarii jee beeka naa himame? Maa isa barbaadan duuba? Maal balleesse? Mee waan hamtuu inni guyyaa takka waa'ee nagaa lallabuu malee, waa'ee nagaa dubbachuu malee, guyyaa takka hamtuu inni dubbate yoo jiraate as kannaa mee ni ilaalla. Guyyaa takka kan inni Tigree arrabse, kan inni Amaaraa arrabse, abbuma fedhe inni arrabse ni jira, hin jiru? Inni kun maaliif biyya san keessatti akka diinatti maa barbaadamu? Because waatu isa keessa jiraachuu. Because namni kun akkuma jarri kaan humna waan qabnuuf lakkii nuti si dura hin fudhannu biltsiginnaa waan ja'aniif, uummanni Dabra Tsoonfaan isaanis qawweellee qabaachuu baatan, Jawaar Mahammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa fi Malcolm X fi Maartiin Luther King Oromoo jarreen kun lakkii hin fudhannu, biltsiginnaa hin fudhannu. Nuti gaafiin Oromoo takka, lama, sadi jettee tatarrooytee lafa jirtu jira, isiisan deebisuu feena, abbaa biyyummaa feena jedhanii didan jechuudha. Dirqama qawwee harkaa qabachuun kunuu qabsoo takka, kunuu lola tokko jechuudha. Agarsiisan gaafa hiikamanillee uummanni hagam takka akka dhiphatanii fi hagam takka akka isaan bokokan walumaan agarree jechuudha.